Maqaan keessan eenyu isin? Hussein Ali Shoonyaa. Hussein Ali Shoo, isin warra eessaati? Warra Haramaayaati. Warra Haramaaya. Waggaan keessan meeqa? Waggaa dhibbaa fi wayi. Dhibbaa Waggaa fi dhibbaa fi wayi. torba seene. Maasha Allah, maasha Allah. Waggaa 107 jechuun har'a waan guddaa. Nama mootummaa meeqa argee, jireenya meeqa argee, rakkina meeqa argee, dararaa meeqa argee, bal'oo meeqas argee, biyya meeqas argee keessa darbe. Ka'a galaa jeen namootiinu. Haye. Maabarri sadii beeyta. Maabarri kurroo kute. Ka qeeransaa kute. Keenya amuumaa jaaniini amuuma kute. Addachiin bal'oon tun anumaa baafte. Lafumattee. Haye. Galaniimi. Ka ganda kaaniitii fi kaan dhiiseetu waan keenya kana jala galeen maas. Haye. Wahiin dhaabbadheerra. Bakka isaan itti wal gahan dhaqeetuma caayaa bakka qabdu gartee bakka mishigiis naa qabdu. Tolfadhee beekta. Haye. Amma na sossobus seena. Nama na erganii manguddoo. Aboo abal. Ani bara abal wayiin jee. Isin ilmaan keessan guddifachuu yoo feetan. Nagaan deebiin jeen achi. Achi deebiin jeen kaaniinis. Haye. Akkasi gala kutan. Guutuunu. Dachiin dirreen naaftee tunis. Haye. Gaafa haalli qamammaa kun jijjiiramee kabiraa tolchan. Hayi akkana amma kan amma godhan kun saahiba kiyya. Liqamanbarii. Liqamambariin kun qawwee fidii naan jedhe. Bara ammoo gaafattoon bakka akkanaa dhaqe sani maabarri biyya sanii narraa hiikkate qawween kutteen jee. Bombi immoo hedduun qabaa bara. Yeroo sanuu. Akkana deemii fidi jenna maabar maame kunis faraqaan haala ta'anii deemii fidi jenna. Isuma sanuu. Qawwuma san. Waraqaa fuudheetu waan irraa fudhadhee bari yaaboo amma siida keessaan galaa irraan fadheetiin guyyaa kaan ka'a istabraaniin godheen jee. Talammee isaan naa kataban. Bar irraan fadheetiin ibiddaan qabsiifadheen jee. Ibiddaan hin qabsiifadheen jee waraqaa. Amma wasaaddara na ergan anaa masjiida keessa jiru kaniin ofirraa quban qabne gizee tana boota. Amma asiriin dhiyaatteeme saa laalime. Sa'aatiin asirii ga'u ka'ee sa'a amma 2 8. 8 fi wayiimi. Amma yaaboo wasaaddarri dhufaniituma kottu jalli qaban barii siyaama. Nam 7. Bu'aa na dura jeetuma bombiitti qabadhee taanis asiin qaba taanis asiin qaba taanis harkattiin qaba. Bu'aa na dura jee if dura buusee bakka liqaman bar jiru geeyse seenaa ol je'ee mana ol naqee amma an kanaa wayiin firraa quba qaba kanaas wayiin quba qaba dhufaniituma qabna godhanii quba kiyya kana tokko tokko irraa lakkaawanii bombiin harkaa fuudhan. Hidhaa gilna godhanii na tumaniimi odoo nan hidhin dura laal akka kubbaatitti mooraa bal'oo tana keessan oofanii laal sadafa qawween beeytanii kanaa fi boksii fi dhiitichaa dhukkeen irraa kaasan. Nam meeqaan na tume ni beeyta? Nam 7. Ha? 7 na waggaa ta'u. Nam 30 na tume. Allahu Akbar. Namni 30 namni tume. Jiraachuun ni mala. Waan jiraata jedhanii yaadan. Ni yaadan. Ni yaadan. Tumaan isaan na tuman san guyyaa 3 qofa. Qomti tunii fi duydi kun waliin na dhukkube malee fayyaan qabu. Isin akkas jennaan? Eegi meeqa? Amma na oofanii akkasi gilna godhanii na oofanii. Huurii amma muummaxa irra jennaani bishaan huurii ni beeytanii? Huurii ta bishaanii waraaban tan? Ta bishaan haatti guutan. Haroo. Haroo. Achi gubbaa hoggaa keenya magariibni gahe. Yaaboo hin jee. Rabbii sami torba uumee dachi torba uumee qawwee dur hin qabne isin hidhachiisee daanyummaa dur hin qabne isinii kenne har'a harka akka jabanna qabanii beekta. Har'a harka keessan nanaqe kana sodaadhaa. Qawwee keessan nyaachifadhaa. Isin keessallee namni salaatunuma jiraan sehaa nu salaachisaa jee. Hattuu salaattu kamma dura salaattee usi gaya usnaan jee. Ganda jaaloo jenna. Ganda jaaloo kana na geessaniiti nu geessanii amma namni hidhaa kabiraallee hedduu. Mana gombisaa ni beeytanii. Kanatti ilaal utubaa kanatti funyoo lamaan giqna godhan. Haala kanaa hiraasa nyaatan amma. Isaan. Isaan. Magariiba na dabarsaniimi. Masjiida jira ishaa'ii aggaa azaanan. Akkuma reefu juun jee. Yaaboo Rabbii sami torba uumee dachi torba uumee qawwee dur hin qabne isin hidhachiisee daanyummaa dur hin qabne harkatanii miire. Isinii kennee isin harka na galche. Har'a harka keessan na naqe kana sodaadhaati. Magriiba na dabarsitanii. Ishaa'ii tana nan dabarsina. Waan narraa barbaaddan isiniifin hima. San booda na salaachisaa narraa ubbaasaa jee. Hattuu salaattu kamma dura salaattee usi gaya siin hin jenneemi. Nutuu sumarraa obbaafna. Us naan jaan. Ana balleessaa qabaan jeen amma. Ka Rabbii kadhachuu dhiisee isin kadhatu. Suuratul Kahf ni beeytaame. Faatihaa ni beeytaame. Qul huwallahu ahadii fi mu'awwazatayni hogguunii fi khattame. Haanni futuruk. Ifumaan. Wallaahi wa rabbil kaaba. Amma yaa Rabbi amma suutaan dubbadha akka reefuutti hin lallabu. Yaa Rabbi kam ambiyootaa qeebalte naa qeebalte. Rasaasaan na dhawan jee yoon bakkuma tanatti isaan hafadhe wahi na dhiiftaa nan dhiiftu. Rabbiin hin jaabar. Amma yaanni kiyya tokkuma hulaan natti qaqqabbiidha malee hidhaan jiraame nan shakkaniimi. Tokkuma harkaa hin butee irra baasa isaan kana jee kunii fi nan yaadu. Rabbiin kunoo fooddaa nan garsiisu. Fooddaa ni beeyta. Sirriitti beeka foddaan kanuma. Fooddaa biyya teenyaa takkanatti waan akkanaatiin qollofatan. Harkadhee futuru godhee achi bahee achiin jaarri nan arkan isaan gara mooraa keessa jiran. Asiin ol qaceelee jimaa kana keessa amma tokkon afaan dhufee ati eenyu hogguunan sun jee. Eegaan hajji meeqa godhee haaji jedhanii oriyaana dhufan kana barka gaafattoo jetteen san anaa jaa. Seenaa si yaadachiisa. Amma gaa hoggaan bahe ijaara qoreen nan dirtuu bar. Ijaara kanarraan baheetumaan. Maa Rabbi isin eegaa? Sana eeguu ajaa'ibaa moo. Amma achi kutee maabara keenya keessaa bahee qeeransaa san seenee saahiba kiyya tokko jira hulaatti dadhabee narraa bananii bulee halkan 4 achi bulee amma guyyaa kaan karaa Jabuutii miilaan. Guyyaa kana guyyaan isin Jabuutii miilaan dhayxan. Salaata isaan gaafas na dhoorkan san dhiisi. Hajji meeqaa'u godheetiin abbaa kiyyaa fi haadha kiyyarraa hajjii meeqa godhee kunoo ilaa amma salaata san kunootumaan jira. Maashaallah. Kuni kennaadha. Dandeettii Rabbiiti. Quwwaadha. Waan tola Rabbi namatti oolu kuni tola Rabbiin isinitti oole gaa alhamdulillaahi. Mee isin dhaloota ammaa kanaaf warra rakkatee illee hin beekne, warra argatee illee hin beekne, warra biyyas hin beekne, biyya namaatis hin beekne, ka jireenyas hin beekne, ka haala jiruuf jireenya illee hin beekne, ka miidiyamarraa ololuma oofuu fi ololumaan nama walitti oofu kana maal dhaamtaniif? Waan dhaamu dhiiseetiifiin waa dhaamuuf dhiisee du'aa'ii godhuuf jira cufa. Guutuyyuu. Guututti. Ayyemee du'aa'ii godhaafi. Xarafarraa xarafatti. Odoo keenya qofa hin ta'in. Waanuma islaama tahe cufaafi yaa Rabbi jechuu jira. Alhamdulillah. Kana dhaammate shakkiin qabu hugaa du'aa'iin isaanii halkuuti guyyuuti. Dhugaa. Kanatti hin dhaammatinis ittumaan jira. Akkana. Akkas. Maashaallah. Ajaan tee haa taatu, ta nama biraallee naa taatu. Amiin. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى كلها ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. آمين. يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا بائس يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محصي يا مبدئ يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد يا فرد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا والي يا متعالي يا بر يا تواب يا منتقم يا عفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا مقسط يا جامع يا غني يا مغني يا موتي يا مانع يا ضار يا نافع يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا وارث يا رشيد يا شكور يا صبور. اللهم أعطنا من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، وما قضيت اللهم لنا من أمر فجعل عاقبته رشدا يا أرحم الراحمين.